Warra hadraa ja'an hunda isaanii mee dhagayaa jallina isaanii. Nama meeqaa jira hogguu toohida kana dubbatan ni dhiphataa bar. Laaluu hin danda'u bar, dhaga'uu hin danda'u bar. Kan Rabbiin ana qofaa gabbaramaa keeti siin ji'ee si beeksise. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jaame. Achi namaan geesse xariiqaani namummaarraa si baafti balaani. Ni qajaaniin sanka. Rabbi jaalala shirkiidhaa qalbii teenya keessa nu obaasini. Jaalala toohidaa Rabbi nu haa obaasu. Barnoota barnoota dhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد أحبتنا في الله هردفتو تخينيا قنن كتابة كشف الشبهات هردفا جرتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليين كينيا قا قبصو توحيدة توحينيني في شركي والقبودة فالما رانججو sagantaa 8 dabarsinee saylafaadhaan irra walitti deebinee jirra. Sagantaa teenya ta dabarte keessatti yeroo warri shirkiidhaa ragaa si fidete deebisaa deebiftuuf bakka lama qoodan deebisaan isaanii bakka lama qoodamaa jenne. Tokko mujmalee tokko mufassal jenne. Ka mujmal sun ka waliigalaati jenne. Kan shubahaata waan namarra wal fakkaatu hundaanuu deebisuu tahuu jenne tokko. San kam jennaan yeroodha namni waan zaahiraa tan qur'aanni hadiisni addeessee ibsee lafa kaa'e kana faallaa siidhaatii si fide deebisaa ati deebiftuuf. Aboo gaa Rabbiin qur'aana keessatti qur'aanni an buuse kun bakka lama qoodama ji'e ka waan dubbatu addeessuu fi kan namarra wal fakkaatu ji'e warri qalbii isaanii keessa dhukkubni jiru yookaan jallinni jiru ta dirree baate ta ifa baate tana dhiisee ta jallinaa jala deema ji'e. Nabiin keenyalleen sallallahu alaihi wasallami warra waan ifa bihe dhiisee waan mogga moggaa qoshaasha waan shubahaata jala deddeemu yeroo dhagartan warra Rabbiin qalbii isaanii keessa dhukkubaa jira yookaan jallinaa jira ji'een sanii firraa eegaa nuun ji'e uummata sun irraa dheessaa nuun ji'e. Kanin si dubbachuudha jiru Rabbi qofa gabbara waan biraan gabbarinaa waan ifa taa'u ta'atimma haasaa'uudha jirtu tana ani akkana ta'uudhatti hin beeku akkanaa miti laakiin ammoo quraanni Rabbii jechi isaa ifiif wal hin diigu jechi nabiitis ka Rabbii hin diigu waan kanarraa dhaabbadhu je'iini deebisaa deebisii jenne la waa hunda keessatti deebisaadha taa'e. Arra duuba deebisaa mufassal kana kana gaamma kan haalaan hordoftan jechuudha. وأما الجواب المفصل فإن أعداء الله لهم اعتراضات كثيرة على دين الرسل ويصدون بها الناس عنه منها قولهم نحن لا نشرك بالله بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله وحده لا شريك له إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا صلى الله عليه وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا فضلا عن عبد القادر الجيلاني أو غيره ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله وأطلب من الله بهم. أكنا غنو أما عبد النبي في عبد الله ولد فيه قبر ربي دي في قبر نبي warra tawxiidaatii fi warra shirkiitii walitti dhufe. Falmaan amma jalqabamuu deemte dhaggeeffadhaa. وأما الجواب المفصل ديبزان الدبابا فماته فإن أعداء الله طلعت أول ربي عدو ربي ورد شركي دا لهم اعتراضات كثيرة درد أبي بايه قبن درد أبي هدو قبن على دين الرسول أمنتي إرقموتا وان أمنتي إرقموتا تنا توحيد دران دابتن هدو قبن ويسدون بها الناس عنه وان Amantii ergamootaa kanarraa namaan deebisan baay'ee qaban. Kunoo minnaha hedduu sanirraa qawluhum jechi isaanii akkana jedhan. Nahnu laa nushriku billaahi. Waan nuti rabbi shirkiin goonu asii iyyaan oolin siin jedhan. Nuti rabbi shirkiin goonu jedhan. Bal nashhadu nuti dhugaa raga baana annahu laa yakhluqu walaa yarzuqu bar ka uumu hin jiru ka dhiyaansu hin jiru ka sooru hin jiru walaa yanfa'u ka fayyadu hin jiru walaa yadurru ka dhibu hin jiru illa allaha wahdahu rabbii tokkicha malee laa shariika lahu ka shariin isaaf hin jirre wa anna muhammadan sallallahu alayhi wasallam nabi muhammadu laa yamliku linafsihi naf'an walaa darran lubbuu teenya dhiisi tasaatiifu harkaan qabu if fayyaduudhaa fi if dhibuudhaas inni harkaan qabu fadlan an Abdulqaadir Abdulqaadir Jeylaanii dhiisi Sheekh Hussein dhiisi Abaadir dhiisi ka gabbarru kana hundatti dhiisi Nabi Muhammaduu waa takka ifiin godhu mataa isaatiif lubbuu isaatiif waa takka ifiin godhu ifiis hin godhu ifiifis hin godhuu ni beeknaas hin jedhan. Oo gayrii kabiraatis ittumaa dhiisi. Walaakin ammoo gaa wanni inni isaan kana yaammadhuuf ja'a. Ana mudnibun an dilaawaadha. Wasaalixuuna lahum cinda Allaahi jaahun. Ummanni gaggaariin rabbi bira sadarkaatu isaaniif jira. Wa adlubu min Allaahi bihim. Ani isaaniin rabbi irraa barbaadaa beriisiin ja'a. Amma isinii galee tasawwar gaamma nama tokko si dhufa. Gabaabseetiin afaan keenyaan amma akkaataa inni sitti haasa'u siima. Kijoo awoo mistijaaban gabbarin ooliyattee waan biraa yaammatin sheekan gabbarin jinniin gabbarin waliyyiin gabbarin waa takka halkanii guyyaan gabbarin rabbuma gabbarii rabbuma yaammadhu waan biraa yaammatin jennaan ikkini jiru. Tuni shirkiidha yoo jetteen booja nuti takkaa shirkiin goone dhaabii nurraa siin ja'a. Nuti bar ka nama nyaachisu ka nama obaasu ka waa uumu ka waa dhihansu ka waa sooru ka waa namaa godhu ka waa nama godhu rabbi akka ta'e ni beekna. Ni beekna bar ja'a. Fakkeenyaaf roobaan dhabama fakkeenyaan sii godha. Muka wayii jala dhaqa. Achi killaa kaawa. Achi waa godha. Yookaan dhukkuba biyya seena. Kaa'anii killaa kooyna. Yookaan waayii qalla. Jedhanii bakka akka hujubaa, bakka akka mukaa, bakka akka tulluu kana dhaqan. Waan kana dhiisi yoo ni fe'ate jetteen barboo akka rabbi malee laallal wanni tun waa namaan goone ni beeknaa. Bar nuti nama biraa dhiisi laal ooliyaa dhiisi Nabi Muhammaduu silaa caalaan ergamootaa kaa isaami Nabi Muhammaduu sallallahu alaihi wasallam akka waa takka ifiin goone ni beeknaa. Wanni gaa ooliyaa bira dhufnuuf nuti wanni ziyaaraa as dhufnuuf an dilaawaadha. Ani fi ulaa rabbii dhaqee dhadha'uurra ummanni gaggaariin kun gaa rabbi biraa sadarkaa qabanii darajaadha qabanii haa isaan rabbiin naa dhaqaniif bira dhaqaa ja'a. Barani wa adlubu min Allaahi bihim isaaniin rabbi irraa barbaadaa ja'a. Rabbi irraa hin barbaada malee baran sheekaan naa kanneen jedhu ooliyaan naa kanneen jedhu siin ja'a. Qaayidaa dura deebisaadha seenuu dura wayiin isinii himaa beekaa. Maal jennaan yeroo namaan falamtu waan inni jedhu sun qixa sirriitti adda baafadhu laal. Qixa sirriitti waan inni yaadu ta inni jedhu ka hubaa qushaa sharran keenye waan qixa sirriitti hubatteeti deebisaa gootaaf. Deebisaan dura kitaaba kana keessatti qophooyte gaafiin kitaaba kana keessatti qophooyte gaafii 10 fi wayi waan akka 11 12 hangana 12 biran kottu. Hammi kun siigee haadhaa miti laakiin ammoo hammam fida waa warri shirkii yeroo walitti dhufteen hedduu dubbatan. Sanii hanga tokko hanga gaafii 10 takka deebisaadhaa wajjiniin 12 fida malee guddiseetii miti kitaabni gabaabaa isaati kun. Kana maleedha ulamaa'iin itti yaaddaawanii kitaaba qopheessanii jiran. Amma kitaaba tokko jira. Taxihiirul Ictiqaad ja'a. Aqiidaa namaa tana xaharuu ja'a. Imaamu Sana'aani dhakkaa'e taxihiirul itiqaad san keessatti waan asirraa hafe ammas deebisaa hedduu kan achi keessa qopheessee jira. Taxihiirul itiqaad laallachuulleen haalaan isin feesisa. Kana malee kitaaba tokko jira ammas waan isaan warri shirkiidhaa kun jedhu hedduu deebisaa kasii godhu. Maqaan isaa akkam jaaseeta? Siyaanatul insaan an waswasati Sheekh Dahlaan jedha. Aalima sheekha guddaa warra Hindii tokko kaa'ee hedduu bareecha. Kitaaba guddaa hajmiin isaa riyaada gahu. Siyaanatul insaan ilma namaa tiisu an waswasati Sheekh Dahlaan jedha. Waswasa Sheekh Dahlaan waswasa irraa ija. Sheekh Dahlaan kun kitaaba tokko qopheesse Adduraru Sanniyyaa fi Raddi alal Wahaabiyyaa jeete waan takka kitaaba tokko qopheesse da'awaa toohidaa tanaan Wahaabii je'ee qopheesse. Sani deebisaa isaatiif siyaanatul insaan san baay'ee bareedaadha. Xullaabni ilmii faan akkaan haalaan hordoftanii kitaaba san jala deemuun isin feesisa. Kana malee ammas kitaaba mawsuucatu ahli sunnati wal jamaa'a fi naqdi firqati al-ahbaash je'eeti Abdurrahmaan Dimishqiyyaadha. Mujallada 2 kitaaba bareedaa alladhi laysa lahu nadhiir kafakkiin qabne bareedaa qopheesse gaafii fi deebiidhaan yeroo akkana jedhan deebisaa yeroo kana jedhan deebisaa jee jaaniba roga hunda hanga dandeetti irraa ni tuqa. Kana malee ammas firqatul ahbaash je'ee kitaaba qopheeffamee jira. Kan isarraa illee hedduu fudhatu jira. Kana malee ammas kitaaba Doktor Jeelaan Khadiir Gammadaa doktorri keenya shayinii beekamaan qopheessee jira. Kitaaba haalaan deebisaa warra waan kana haasa'u deebisaa isaanii godhu waa'ee haqiiqaa bid'aadhaa je'ee faslul maqaal je'ee kitaaba qopheessee jira. Kana maleedhaas deebisaan gaa kitaabban waliigalatti kitaabban Muhammad Abdul Wahab qopheessee, kan Ibnul Qayyim qopheessee, kan Ibnu Teymiyaan qopheessee hedduu kitaabban akkanaa kun hundi deebisaadha irratti ni xiyyeeffatu. Wanni inni waan kana tuqeef maaliif jennaan qabsoo diinirraa shubahaata deebisuun tooxiida keessatti, aqiidaa keessatti waan wal fakkaatu deebisuun qabsoorraa oliiti. Hiya muqaddamun alal jihaadi bil abdaani. Jihaada qaamaan godhan kana dura shubahaarraa deebisuudhaatiitu barbaachisa. Maaliif namni yoo qaamaan gabroomee humnaan adawwiin if jala oofellee yoo qalbiin bilisa taate itti gabbaruu dhabe addunyaa irratti illee haqa isaa dhabu akhiraadhaan walitti bahan. Laakiin namni gabroomee qalbiidhaan gabroomee aqiidaan harkaa tarsaasamtee rabbii wal dhabe addunyaa fi akhiraa hongaa waan taateef barbaachisaadha. Amma arragaa kitaaba kanarratti nu as deebi'aadha. Haalaan ihtimaama maaligaa iddoo kannaadhaa fi deebisaa kanaaf qophaa'uun barbaachisaadha. Akkana jalaal adawwiin rabbii diinni xilaanni amantii islaamaa waan nama dura dhaabbatuun hedduu qaba. Wanni isaan siin jedhan nuti rabbi shirkiin goonuu firrumaa shirkii jechaa ooltan malee shirkiin tanaa mitii jedha barsitti hima. Nuti kawaa uumuu, kawaa dhiyaansuu, kan nama jiraachisuu, kan nama ajjeesu rabbi akka ta'e ni beekna. Nabi Muhammaduu akka waa takka namaaf hin goone ni beekna. Ooliyaan waa takka namaa godhuu dhiisi. Nuti gaawwanni bakka ooliyaa tana dhufnuuf nuti dilaawoodha. Uummanni kun qulqulluudha. Haa rabbirraa nuuf fuudhanii fi rabbirraa barbaadumaaf isaan bira dhufnee jedhaniiti kana dubbatan. Deebisaa dhaggeeffadha. Fajaawii bihu. Yeroo akkana siin jee deebisaa deebisiif bimaa taqaddama waan dabreen. Dabarsinee jirraa beeka. Yoo neefi deebisi ha dabarsine san maali jettan isiniifin irra deebi'a. وهو أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ور إرجما ربي لولين سانيس مقرون بما ذكرت أكما أتيت جاءني وأنا تدبت تنني أمنني ومقرون أمازني أمنا أن أوثانهم هي أولين ساني والنساء ربي قد جبرا لا تدبروا شيئا واتكغرن قلچتو يچاني بيخن مالا تكون دويتو تلقا تكركان قبدوني بيخن وإنما أرادوا منها إسانيز إسير خفدا الجاه والشفاعة صدركم سيرا بربادا وان ربي برد درجة قبدوف جني والشفاعة مغنتا در بربادا ورد دراتي زكسما سيفي أبي جهليس مدرسما تكاباتني سيفي أبا لهبيس أكيدان تيسن سواء بسواء والقطا تشابهت قلوبهم قلب إنساني والفكات تكجامو سنغا أكما تقو يجرتني جئيني وقرأ عليه ما ذكره الله في كتابه ووضحه والربين قرآن خيز الدبته الرقري إبسف خمكا ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله إن دتشي سمي أميت غابت يا نبي خي محمد رب مسين جچوراتان أما يملك السماء والأبصار إن يدغيا خيزني في أركا خيزن أركا كبيوني بيتين إن يجرى دوا باسا دوا خيزا جرا باسا يتين رب مسين جان أما من نقلين كبمله سلاغلي قباتني ايغ رب ما دچي سمي وما بيغن رب ما نما جراچي سي اجيسا ايغ بيغن اسما يا امتنيتي سلا اسما غبرني آياتو دبرسني سغنتا دبرسني رجرتي آياتو خنا خوار ربين قران خيزه دبته خنا ايه الرقره ايه هايا ديبسان اسني غله غاما لال يرودا أبو نتي خنما نياچسو خنما أوباس خدچي سمي أمي ربي تهوني بينا نتي أمنو كن درجما قبا غاينو رقل قلو راسني برد نجي أبا جالفان أبا لهفا ور نبي محمد عليه الصلاة والسلام لولين سنيس أكما خي خنا جاني جتان تك بانرا رغا خناتي زبسنه دبرتي چو تقدمان درس ربدي ما يأتين شيخ سيد ربدي جنگا تقدمان درس ربدي ما يأتين شيخ سيد ربدي تقدم قدبرتي يوني في وان دبر خن هردو جراتو تاتي سيتو لالا يوان غنا تاتو تاتي وان ندفتيان انا تيتو سيهي ما تدبرتي اتوني بيتيچو دبر سيدين جرا كسما جنينو سيادچي سيدين جرا غافي لما فاتت دبرما فإن قال يوجي قاعدة وني بيكو قبدو هنسو نمني باطلاغن duraanuu sirrii irraan jiraaf hin fidatu bar sakaraataaf fidata malee sakaraataaf fidata amma guunii fi warri si dura dabrees akkuma kan kee kana ja'anii garaagarummaan sii fi qureeshii idduun jirtu yeroo jetteeni fa'in qaala yoo jedhe هؤلاء الآيات نزلت في من يعبد الأصنام فكيف تجعلون الصالحين مثل الأصنام أم كيف تجعلون الأنبياء أصناما كان زنجا مس بوجا هؤلاء الآيات آيات نرقراتتن نزلت في من يعبد الأصنام نما سنما قبروا بانتي برجا خانا قنولا ونرقتا إسان دبتن يروتي وان ربي قدين قبرين آياته سنما بانا برجن سم بانا بر سم بانا بر إيه نمني خوف مال جان نمني خوف مال جان هو مچا قبطا جان أما تك خرنا رس ديبيا برايا توني أتنا ركراتو كن إيه نما سنما جبرو خيس أبوته جا وقاني بيتي والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير ورس ربي قد يامتن أما قجيس خليت مرادك اللي أركان كبن إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم يا ما تشاول تنيس إسن هندقيان ولو سمعوا سلا دقيانيس ما استجابوا لكم إسن هنواتا ويوم القيامة يكفرون بشرككم قيا قياما إسن قادراتان نتيوم نقبرا إسنين جنة ناوا إسيامه إفمام ندفته إسنين جتشوراتا ولا ينبئك مثل خبير ويخك قياسهم وانجروا بريا نبي يا محمد جئتي رب القرآن أخسى سورة فاطر آية خد سدير إلى آية خد آفر النويمة ولا ينبئك مثل خبير خك قياسهم تقلين أركمو تا الدنيا برغته آخر الله سيفمو جتي آية كنا خنقوني فيها تركراته مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء فكي ور ربي قد أولياء قدته جلديمو كمثل العنكبوت كما من آروراتي أكما آروتي اتخذت بيتا تمن جارته وإن أوهن البيوت إر در منا إر لافا منا لبيت العنكبوت من آروتي بر خنركت اللين تولي خروب اللين دوركني خكزي وجنين أماس أدولهن دوركني چامسلهن دوركني خإجنا مالهن دوركني من الراغدي من ترساسمان من دئيفني يچو من آرو داتي من شرارتي داتي لو كانوا يعلمون أكزت إفن بيخم ملي إسان نماتو قرار رجرا سلو مجبا قبني چورت إف بيخم ملي جتي آية تكنا خن سورة عنكبوت آية فرتمي في تكا خنا يرو أتي خنا هند أوفته إلى فرتمي را إلى فرتمي تكت غجرو خنا يرو خنا هند روفته كني جو سلاوان نكون إفا بها دامي دي هنو زماس مالف نمني حق أف ديمو كلمات كافي آية تقوك جاف نمني درانو وأشربوا في قلوبهم العجلة أكا يهودا دا سنتي جالala shirkiidhaa qalbii keessa dhuge numa taattaafata malee hin fudhatu jechuudha. Rabbi jaalala shirkiidhaa qalbii teenya keessa nu obaasini jaalala tawxiidaa rabbi nu haa obaasu. Rabbi junubnii wa baniyya an na'buda al-asnaama akkana jee kadhate bar Ibraahim tanarratti Ibraahim utteemi maal jee faman ya'manul balaa'a ba'da Ibraahim eenyu shirkii eega nabi Ibraahimiif irraa amana kana jee kadhataa bar. ربي جنبني يا ربي خونا فقيسي وبنينا في المان قياس أن نعبد الأصنام شركي قبروا الرا والربي قدي قبروا الرا والرا شركي تورا يا ربي نفقيسي جي ربي نوس إسنيس المان كينياس ماتي كينياس نما كينياس شركي را ربي نوها فقيسو شركي ربي نتها أجيسو توحيد ربي نتها أرقيسو مالف ربو ما براي نما ميك أجرا قو توحيد غنا دبتا ندبتا بر لالون دندو بر دقيون دندو بر وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون جاب الرب يرو توحيد قفر أجوخنا أكازي ولي سنتورا أبو مال مرة أوفا جابر أو نمرة دامسا وما خلافة نمالين بيغني سجابر سلاك إسا إسافا وأنت كتك ها ساوني في فدا بايي جرا نما غري غوني فياتي وان توحيدا كان دبت تو دبا yeroo ati immoo waan biraa dubbatte abba itti jirta laal ilmi akkasuma himi laal ilmiin tante khilaafaas hin qabdu laal namaas hin quqquuytu laal nama wawwaraantu abba akkas naan jedhu faadhaa jira guuni fi seeraarraa waan jaalalaa tanaa fi namni kun wajji jiraachuu kana guuni fi himne warri qalbii keessa warri maali toohida kana yookaan shirkii kana irraa tuquun feene yookaan toohida kana itti himuun feene si goggorsa laal. Mooraalii yookiin hamilee si godheeti abba itti jirta laalati. Bakkaan si haa ga'uun jee afaan kan kee diimaan nyaadhu waan kilaafa kilaafaa hin himin birshee qabaluufaan ol ka'u bir shirkuma dubbachaa oola ol ka'u shirkuma dubbachaa oola akkana bar akkana jehuufaadhaa jira. Rabbiin akkanaa kanarraa dubbateeti وإذا ذكر الله jeenus ne bar وحده rabbi qofa jechuu kana hin dandeenye laa warra shirkiidha hin danda'u. مالفيف وأشربوا في قلوبهم العجلة نسفرت الأرض الرد الرد اللون والنيات نما تقاضي توكنجي قابس ورا شركي جلاس ديبيه ميلا خنا قطور أنا في مره يا ويست في مرتين نا يا نا قرام مولودا قر فتوي سورة جرونجي في مره جي جالالان شيخا خنا في أولياء خنا جالد دجي قافز لال جديجا هجوني في هاو ودين الراجي جي جمدي جمدي تلال جنة ما خيزان غرق غرامي جي ديجا زلال في الراندك وجي كزيد دبت جي وأشربوا في قلوبهم العجل أجنس جيسي سنيف جتة Achi namaan geesse xariiqaani namummaarraa si baafti balaani. Ni qajaaniin sanka. Warra hadraa ja'an hunda isaanii miidhagayaa jallina isaanii. Bishaan isaa wudu'ataniin wal saamanii dhugan xurii isaanii. Achi namaan geesse xariiqaani namummaarraa si baafti balaani. Ni qajaan san. Rabbi toohida nu haa kennu. Gabrummaa aqiidaadhaa, gabrummaa sammuudhaa Rabbi nurraa buuse. Rabbiin min cibaadati ilcibaadirraa ilaa cibaadati rabbil ibaad gabra kafii kakka fiitin fincaanu kakka fiitin nyaatu kakka keetin dhugu nama akka kan keetii nama akkasii gabbaruu irraa baleesso rabbii guddaa siifi isaas uume gabbaruu rabbi nutti haa mi'eessu jaame wallaahi rabbi nutti haa mi'eessu qixaaxa isaan keessa jiran bar warra shirkii kana dukkana isaan keessa jiran bar laal warri isaaniif silaa da'awaa godhus dhaabbateeti halkanii guyyaa wanni isaan yaan sheekuma gabbaruu irra dhorkalla. Miraasa dugda isaanii irra godhatanii. Kan rabbiin ana qofaa gabbaramaa keeti siin ji'ee si beeksise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaame. Alhamdulillaahi alladhii hadaanaa lihaadhaa wamaa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Kan rabbiin warra toohidaa nu godhe alhamdulillah jaa kottaas kotta amma karaa barnoota keenyaa deebina gaazaadhaan nu duraa deema. Haya akkana jaa ammaas lammeessaa irratti. Aayanni ati fidde kun jaa warra sanama gabbaru keessa buute. Akkamitti ati fakkeeffa tajaaluuna saalihiina mithla al-asnaam ummata gaggaarii nuti gabbarru akkamitti sanama goota siin jaa. Am keeffa tajaaluuna al-ambiyaa asnaama immoo ambiyaadhaa sanamaa siin jaa. Fajaawibu bimaa taqaddama kunis dabree jira deebiseef. Dabree jira kunis. Gaafii lammaffaatii beeki. Fa'innahu idhaa aqarra qonifaa wayyaa'uu karaa sii seene akkamitti sii seene. Fa'innahu inni idhaa aqarra gufudhate annal kuffaara yashahaduuna birrubuubiyyati kullihaa lillaah. Tooyidu rububiyyaa hunda rabbii fi jecha gusii fudhate qa. Kaafirri kana ni amananii. Kaafirri rabbiin nama nyaachisaanii obaasaa Abaa Jaalfaan Umayyaan faan warri dirree lola Badrii keessatti lolameen san Abaa Xaalib faan kan rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaamii du'aayin kadhatinii fi ji'een san ka. Inni san kadachii uume kasamii uume rabbii ni beekaa hogguu kana sii fudhate takka. Wa'annahum maa araaduu mimman qasaduu illa shafaa'a. Warra jala yaa'an kana magantuma warra hamilan kana wanni isaan irraa barbaadan shafaa'uma barbaadanii gusii fudhate. Walaakin araada an yufarriqa bayna ficlii wa ficlihim bimaa dhakara. Hujuma isaatii fi hujii isaanii adda baasuu fudhate. Laal duroo wanni beekuu qabdu. Kaafirtoonni duriis warri Nabi Muhammad itti dhufee amanaa jeen san rabbii dachiisamii uumee akkuma kan kee kanatti amananii sii fudhatee beeki. Akkitti sii fudhate qa. Kun aayanni isaan keessa bu'ee jechuun bar fudhate. Taakka. Lammaffaa ammas sanama sanirraa'u wanni isaan barbaadan shafaa'aa akka inni barbaaduu magantaa. Akkuma isaanuu Rasuulallah shafaayoo malqiyaama siyaamannaan jahannamuu ni dhaama. Rasuulallah shafaayoo malqiyaama siyaamannaan jahannamuu ni dhaama. Akkuma isaan ja'an kana qa. Shafaa'uma tana isaanis barbaadanii hogguun fi sii fudhate tanaas si amanee beeki. Takka. Walaakin araada immoo ni fadhe maal fadhe hujuma isaatii fi tasaanii adda baasuu fadhe maaliin isaan kan shafaasanii sirraa barbaadan sanamaa. Ani immoo sanamaa miti ummata gaggaariidhaa hammasuma garaagarummaa godhe. Yeroo inni kana godhe fadhkur lahu dubbadhuuf annal kuffaara kaafirtoonni minhum man yad'u saalihiina wal asnaama. Kan ummata gaggaarii yaammatuus ni jira. Kan sanama gabbaruus ni jira. Akkana je'in. Kan nama gaggaarii yaammatuus ni jira. Wa minhum man yad'u al-awliyaa. Ka awliyoota yaammatuus ni jira. Akkana je'in jechuudha. Amma isinii galee laal irraan deebi amma. Yeroo warra rabbii gadi waa gabbaru dhuftan waan kana dhiisi shirkiidha guutteen kun shirkii miti ja'a. Odeessi mee akkami shirkiin ta'in guutteen akkini jiru. Shirkiin barja siif himaa bar siif irra ba'a. Nama ka ooliyaan nama uuma ooliyaan nama nyaachisa jiru ani ka kadachiisamii uume halkanii guyyaa fi dura bikka ta'e birniin beekaa ja'a. Akkasii duuba odeessimee abaa jaalfaan abaa laaffaan akkanan ja'anii jettaan. Hin ja'an yoo jee ayata quraanaa kaniin isin ammaan dura dabarsine san irra qaraata. Amma gaa olii ayata quraanaatiin cancalame ni ja'anii amma olii deebi'e. Laakiin kaa duuba abaa jaalfaan sanama yaammatanii awwayin sanama yaammadhee boo ji'ammaas deebi'e. Karaa gabaabinaatiin sanama gaa muka waan qoran dhagaa fa'a. Isaan kana awwayin akkasii uummata gaggaariin gabbaree jira. Akkasii jettaan. Bar warri Nabi Muhammad itti dhufe sanis alayhi salaatu wassalaami dhugaa ka dhagaa qoree dhagaa gabbaruus ni jira akkuma ati jette. Ka ambiyaa gabbaruus ni jira akkam jettaa jettaan haya kanarraa deebisaa maal jette jettaan. Hay mee kan ambiyaa gabbaru gaafas ni jiraasa? Hay ka ooliyaa gabbaru ni jiraasa hin jaame? Ee ni jira. Ayata quraanaa irra qaraata. Ayata quraanaa kamirra qaraata? Sa'aan nuun fuutu akkamiin isin godhare? Arraaf darsii teenya asirra dhaabna. Barnoota keenya kurnaffaa irratti insha Allah haala imaanni toohinni nu ida'ameen rabbi waliin nu haa deebisu isiniin jechaa akka kaafirtoonni dur warri qur'aanni dubbatu san ka ambiyaa gabbaruus akka jiran ka ooliyaa gabbaruus akka jiru ka aduu gabbaru akka jiru ka ji'a gabbaru akka jiru ka jinnii gabbaru akka jiru ka malaayikaa gabbaru akka jiru ragaa siidhaa ayata qur'aanaatiin walitti hin deebinaa. Hamma yeroo san geessanitti hanga har'a dubbanne kana irra naa deddeebi'a gaa insha Allah warra toohidaan faayame nu haa godhu. Shahaadaanuu godhi kalaamarraa godhi kalaamarraa naqee haqiiqaa toohidaa. Salli wasallim alaa imaamil hudaa aalii fi sahabaas qatumse toohidaa jenne. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Barnoota barnoota dhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune.